bashannansiisaa barsiisuu waan jedhutu jira. Nafuusisaa jetti mata dureensi. Fuula barbaadde. Qarree safuun guddatte kan bantiin ishee duudaa yoo argitan datti maa'onnee qorratti muuda. Kan kun tunni loomii qalloo morma lookoo ishee gaafa waaman daftee jettu ookoo. Ulfaattuu intalaanaaf laattu kabaja ishee mamii malee fudhattu ajaja. Amala qabeettii simboon giiftii guutuu dhugaan na jaallattee kan irratti duutu. Gurraattii isaa taatu magaalaa fi diimtuu fira koo jaallattee diina koo ildiimtu. Hiyyummaa koo beektee ishee naaf obsitu gaafa dogoggores ishee na gorsitu. Shurrubbaa yoo dhabdes kan konkonni qaamu hunduu mararfatee ishee waliif dhaamu. Oromummaa argooftee kan haalaan beektu duudha yoo argitan natti maa jaarsatti geesseen fuudha. Galatoomi ulfaadhu mucaa kana siriitti wal simbarsiifnaa koomentii irra keessatti liinkii kan ijoollee sadanuu isiniif maxxansaa seentanii haasofsiisuu jajjabeessuu dandeessu. Galatoomi jabaadhu horii bulii dagaagi qalamni kee amirgisiisu hin jennanus.